Diada. Anak dufu warid duftan. Assalamualaikum. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Mata dure malala wali share goda. Rakko to koyro dubannu fala wajjin kaya yo devni rabu abesa ta jenne amanna. Ya dafi sababalle wan to kwal kapsisa wajji yo devni irragari da. Isa kana fi me wali share goda. Namoonni hunduu haadha gaanii yaada kiyya kana irra caalatti ergaan kiyya kuni warra mootummaati. Warra mootummaa uggaa jirru abbaa fedhe haa ta'uu nama biyya bulchaa jirudha. Haa jaalannu haa jibbinu ergaan kiyya kallattiidhaan isaan ilaallata. Maaliif jennaan abbama waa harkaa qabu waqqasutu gaariidha. Fala yoo barbaanne akkasitti yoo deemne irra gaariidha. Fakkeenyaaf namni jaalannu hedduu jira. Ka siyaasa isaatitti amannu hedduu jira. Garuu namni sun ammatti waan nu barbaannu kana nu godhuu danda'a? Hin danda'u. Isa kanas madaala ummata kanaaf falli maali waan jedhu irratti yaada dhuunfaa kiyyaa waan bu'aa qaba jedhee yaadu. Waan siyaasaa waliin qabanne yaada furmaata nama buqqa'ee kararratti nama 30 wayitu dhumee jedhame. Nama 32. Ka du'e nama 32 mi? Lubbuu namaa baraaruudhaaf ammoo falli eessa jira? Mootummaa kana harka jira. Jawaariin jaalanna, kaafaa'oon jaalanna. Abaa'oonis kenna, garuu isaan waan kana nuuf furuu danda'an hin danda'an. Homaa harkaan qaban. Kaafaa'oo jaalattu hin jaalattu. Ummata baalee kana waa godhuu danda'an hin danda'an. Abaa'oo jaalattu hin jaalattu. Ummata baaleetii waa godhuu danda'an hin danda'an. Laakiin amma maaltu waa godhuu danda'a? Jibbinus jaalannus. Namarra waa harkaa qabu waa gaafanna jechuudha. Nama biyya bulchaa jiru waa gaafanna jechuudha. Kun yaada furmaataati. Isa kana bal'inaan keessa deemee siyaasaa siyaasarra waan bilisa ta'e dubbannaa walii sheer godha. Nuti ka dubbachaa jirru nama dhumaa jiru baraaruudha. Nama tokko aangotti fiduu tokko faarsuu miti. Nama dhumaa jiru haa baraarruudhaami. Akkaataa itti nama dhumaa jiru baraarru ammoo falli lafa jira. Fala kana ammoo akkamitti kenna? Warra mootummaallee biraan nagaya. Kallattiidhaan ergaan kuni eenyumaayyuun ilaallatu mootummaa ilaallata. Kuni yaada dhuunfaa kiyyaati. Yaada nama biraati miti. Abbaan feetaa yaada kana mormuu hin dandeessanii. Garuu yaada dhuunfaa kiyyaati. Falli maali? Isa jedhuudhaaf buqqaatota gammoojjii baale keessaa buqqaan waan akkasii yaadachiisa. Yeroo Jawaar faa Muhammad Baqqalaa Garbaa hidhaa jiran Ustaaz Raayyaa, Ustaaz Suufiyaan, Ustaaz Jamaal Aliyyii ofirratti fudhatanii ummata keenya ummata gammoojjii baalee ummata booranaa akkasuma wallagga keessattis qarqaarsa kallattii garaagaraatiin godhaa turtan isin Oromoon. Isin ummata kabajamaadha ummanni Oromoo. Ummata kabajaan isin hin malu. Ummata ulfaataadha. Ulfinni keessan oluma deemaa jira ammas gadi hin deemu. Waan san isinitti himee fala kana isinii kaa'uu deemama. Isin ummata gammoojjii baalee kanaaf beela isaa dandamuudhaaf, dheebuu isaa dandamuudhaaf, rakkoo isarra jirrarraa buqqisuudhaaf maashina bishaan boolla qotee baasu dirasii bittan Oromoos. Waa'ee keessan barreeffameen dhumu seenaan keessan. Isin ummata akkanaati. Waa'ee Oromoo barreessitee hin fixxu. Yeroo Jawaarfaa hidhaa jiranitti Arafaat Abuubakar ummata gammoojjii baalee duraan isa faatu bakka rakkoon jiru hunda dhagee sagalee ta'ee ummata san kakaasa. Innis Jawaarfaa wajjin mana hidhaa ture. Yeroo sanitti rabbiin bakka namaa nama buuse. Ustaaz Raayyaa bakka nuu buuse, Ustaaz Suufiyaan bakka nuu buuse, Ustaaz Jamaal Aliyyii bakka nuu buuse. Nama keenya kadhumaa jiru maashina dirasii bittan jechuudha. Laakiin haga ammaatitti rakkoo ummata keenyaa hundeen hin furamne. Hundee ummata keenyaa rakkoo kana hundeen furuu barbaannaan hawaasni qofti gahaa miti jedhan. Waan birrii kennitani bar. Birrii hanbifattanii hin hanbifanne bar isin birrii. Birrii hanbifanne. Kana namni sun komatu yoo jiraate nama seenaa keessan hin beeknes nama waa waggaa lamaan kan isin dalaydan hin beekne. Haa akkas ta'u. Har'as birrii kennaa jennaan hin kennitan hin beekna. Laakiin waan tokko waan bu'aa qabu walitti haa himnu. Lubbuu namaa baraaruuf siyaasa walitti niinu. Nama beela'ee beela baasuuf siyaasa walitti niinu. Mootummaan mootummaa maaliif jedhama? Ka fedhe haa ta'u, badaa fedhe haa ta'u, ajjeesaa fedhe haa ta'u mootummaadha.
gibira sirra sassaabaa jira. Poolisii ajaja, nama ramadee mindeessee qaba. Lubbuu buqqaatota kana paartiin kaafaa'u qubsiisuu hin danda'u warra. ABO'nis qubsiisuu hin danda'u. Ummata kana qubsiisuu kan danda'u bakka qubatanitti nagaa isaa eeguu kan danda'u mootummaa har'a aangoorra jirudha. Gurratti siin calaqu. Takka jira dilqimsaa fudhadhaa isinillee quuxu. Dhuguma isinitti himna. Lubbuu namaa baraaraa jirra beeka. Jawaaris, ABO'nis, KFO'nis ummata kana qubsiisuu danda'a hin danda'u. Bakka qubsiisetti nagaa isaa eeguu danda'a hin danda'u. Amma falahaa barbaadu. Hawaasni ammoo mallaqa kennitanii kennitan. Amma yoo isin gaafatanoo kennitu hin kennitan. Laakiin mallayni teessan haga yoomi ummata kana horatti guyyaa meeqa nyaatan halkan meeqa ittiin bulan guyyaa meeqa ittiin nyaatan kanallee madaala tokko jira ummanni kun ummata yoo baay'atee diqqaate miliyoona jala dhiyaatudha baay'inni isaa jarana namni tokko yoo guyyaarraa dhufee balbala kee ankaakka'e hinifattaatillee beeki hinifatta. Sababii kanaafi falli mootummaa harka jira. Maali falli jiru? Ummanni kun buqqa'ee qeessaa irraa buqqa'ee gara deemuun qabu. Ijoollee qaba. Manguddoodha. Ummata kanaa falli jiru mootummaa harka jira. Mootummaan lafa gahaa qaba. Dachiin gahatu jira. Ummata kana dachii jirturra qubsiisuu qaba mootummaan. Iddoo qubsumaa godhoo fi eeggumsi ummata kanaa godhamee. Yoo danda'ame ummata kanaaf ijoolleen humna qaban akka gara hojiititti bo'a ba'anirra dalaguudha qaba mootummaan. Kana keessa dargaggeessi dhufu mala ummata kana keessa makame. Manguddoo dubartii ulfaa daa'imman waa dalaguu hin dandeenye ammoo hin beeka mootummaan. Dargaggeessa waa dalaguu danda'u mootummaan gurra qabee hojiitti galchuu qaba. Maatii isaas akka qarqaaru, abbaa isaas akka qarqaaru, haadha isaas akka qarqaaru kana kan mootummatu godhuu danda'a. Mootummaan lafa ummataa kennuu danda'a. Hoji dhabeeyyiin guutee wal gurmeessee kan dalagaa jiru. Ummanni kun qubsiifamuu qaba. Kun ilaalcha kiyyaa beekama. Ummanni kun hin qubsiifama. Sanbooda mootummaan raashina ummata kanaa godhuudha qaba. Sinii galaame jarana rabbii gaditti lubbuu namaa kan eegu mootummaadha. Biyya kam keessattu? Nuti yeroo dhufnee jalqabaa biyya kana qubannu baqattoota turre. Yagguu biyya kana dhufnee qubannetti mana nutti ijaaranii mana ijaarame kana nuu kennanii kaambii jedhanii achitti nu galchan. Meeshee nama biyya ambaatu isinitti haa'imnu baqataa wayita dhufne jechuun achitti waliin nu qabanii baatii baatiidhaan mallaqa wayii nuu kafalan. Waan ittiin waa bitannee nyaannu waan ittiin dhuunfinu. Ummanni kun amma ummanni keenya ka buqqa'ee karaarra jiru waan akkasii barbaada. Birri isin asii walitti qabdanii ati 10,000, 20,000 kennitee guyyaa 2-3 nyaatanii dhumattee boriif iftaan illee obboleewwan keenya warri isaa wajjin akka tanas deebanii Oromoo maaloo ummanni ammallee beelaan dhume namni ganaa beela'ee. Namni ganaa ammallee rakkate jaarsi tokko achitti du'e. Kana keessaa mootummaa baasuu danda'a. Kana keessaa baasuu kan danda'u mootummaa qofa. Dhugaa jirtu siif himaa. Isinii galee waanuma nuu ilaayyuu ga'e gaafa biyya kana dhufne takkaan dalagaan seenne nu qubsiisanii mindaa nuu godhanii mindaa san ji'aan fudhannee mindaa san fayyadamnee achi booda suuta suutaan haala keenya ilaalanii hojii nuu kennanii amma nama of danda'ee dalagatee jiraatudha. Nutis mootummaa Itoophiyaa irraa kana barbaadna. Ummanni kun qeessaa irraa buqqa'e. Mana hin qabu, qabeenya hin qabu. Hawaasni keenna dhugaadha hawaasa jaalatamaa kabajamaa uummata Oromoo isiniin boonna. Har'allee uummata kana qarqaarinaa isiniin jechaa hin jiru beeka. Laakiin waan takka ittiin irraanfatina. Kaleessa qarqaaraa turtan har'a isin qarqaartan yoo mootummaan hawaasa kana qubsiisuu baate Oromoo halkanii guyyaa boo'ichi uummata kanaan dhaabatu. Mootummaan kun rabbii gaditti mootummaan mootummaa jibbi jaaladhu dhiisi. Jawaariin hin jaalanna, ee ni jaalanna. KFO ni jaalanna, ee ni jaalanna. KFO narra uummata kana qubsiisuu hin danda'u. Aangoo harkaan qabu kaa? Aangoo harkaan qabu kaa? Poolisiis kan harkaa qabu, ajaja hunda kan baasu, uummata kana qubsiisuu kan danda'u, lafas kan qubsiisuu danda'u mootummaadha. Isa kana mootummaan hin jiru nama jedhu jira. Mootummaan haa jiraatu baatu kan gabira guuraa jiru mootummaadha jiran. Ummanni waa gabbaree biyya san keessa jiraataa jira. Baatii baatiin ummatarraa waggatti haa ta'u ummanni gibira kafalee jiraataa jira. Mootummaan hin jiru jecha jedhu kana hin fudhadhuan. Mootummaan ummata ajjeesu akka fedhe. Laakiin nuti amma kan godhaa jirru lubbuu ummata sanii baraaruudha. Ummata san kan baraaruu danda'u nama nu jaalannu nama nu barbaannu sanii miti. Isaan bakka san hin jiran. Isaan nama qubsiisu lubbuu nama beela'ee baraaru lubbuu du'aa jirtu dhaqqabu hin danda'an.
ufin gogomsi ya oromo birrin tesan baati da kabo do manni gon karkar singa fata malle ma e sada karre isin male na mabiran kaban hindu mani isin motumman injiru jettan inta ugun injira motumman ummata daga e daga ubate injira ittiyu da kamna ittimu da kamna hawasa kana bulcha jirta hawasa kana gibira rasa saba jirta biyan baati tunamni kabate bakate bu argata ummanni ge ke se jiru qeisa rabuqai sibiratti belawun qabu ummata kana qubachis lafa ittiken dargaggeessa humna qabu gurra qaba dalaysiisa maalifta maatiisa horatu deeme dhagaa baate dachii qote nubiyya faranjii keessa ciisaan jirru jaran guyyaa takkatti irifti argannu sa'aatii aga argannetti gadi baanee isinitti yina guyyaa takka boqannee hin beeknu dhugaa isinitti himna biyyuma guddatte keessa teenne jechu kanaaf ijoollee humna qabdu maatii kana wajjiin buqqaatee ka dhufte shamaras akka shamarummaa isiititti hojii isii ilaallatu keessa galchee mootummaan hojiitti bobbaasuudha qaba. Kun yaada garaa kiyya keessatti akka nama namaa quuqamu tokko dubbachaa jira. Oromoo birrii guuraa gruppiidha uummata akka faayidaa hin qabu. Halkan lamaan nyaachifna, torbee takkan nyaachifna, maatiin kun ijoollee 8-9 ka qabu jira. Daa'immani isaanii tuni mee uummata kana wayita raashin hiramuuf raashin isaan halkan takka galatanii halkan takka godhatanii waa nyaatan dhumate. Kana yoo keessa mootummaan hin jiraanne wanni uummata kana hunda hawaasni Oromoo qallabee jiraachisa jennuun soba kun mootummaan dirqama waan kanatti galee hawaasni bakka kanarraa buqqee uummanni ni beeka jiran kanaaf nuti amma dhiibbaan keenya kana haa ta'uudha waan kanarra nu deeggara nu faana dhaabbadda mootummatti nu iyya mootummatti iyya mootummaan uummata beela'ee buqqee kana hin qubsiisa qubsiisuudha qaba kenna dhiisii ka biyyaan baa irraatti baqate qubsiisee jira mootummaan kun suuriyaanarra Itoophiyaa keessan jirti bara. Qubsiisee jira isaanis amma tokko kennallee qubsiifamuu qaba bakka biraa dhiisi dachii baalee keessa dachiin gaatu jira kutaa baalee keessa ayyuu baasuun hin barbaachisu barbaade taanaan mootummaan dachii bal'otu jira dachii badhaatutu jira dachii gabbata jira sanirra qubsiisuu danda'a mootummaan baalee keessa osoo hin baafne kutaa biraatiif dabarsuu miti baalee qofti baqiidha manni baalee beela'ee oguu jedhan uummanni baalee hunda sitti hin fakkaatin. Bakka rakkoon jirtu jira uummata rakkoon irra jiru kan ammoo mootummaan furuu danda'a osoo dachima baalee keessaa hin baafne lafti mootummaa gahatu jira baalee keessa gafunyaanii ta'u uummata irra qubsiisuu danda'u ta'u uummata hojii uumuu danda'u adaraa waan bu'aa qabu yoo barbaadan kanarra dalaga. Isinii galaa jiran ofillee hin shawwadina waan bu'aa hin qabne illee hin dalagina kuni ammoo siyaasaa waliin qabatu lubbuu namaa baraaruun siyaasaa walitti ni dhamu dhugaa jirtu dubbanne bakka nutti dhiite bulla jechuudha. Ana kisin jettan san mootummaan hin jiru mootummaa kana waan gaafadhu hin jedhu san. Hin jedhu san hin gaafanna godhee dhiisee hin gaafanna. Godhee dhiisee hin gaafanna akka hawaasaatiitti gaafadha. Haa godhu haa dhiisuu baatu gaafadha. Mootummaan kuni jaalattanii jibbitanii waggaa 3-4 qaba gana yoo akka danda'amu warri qawween deemu kun qawweedhaan jidduudhaan qurxee qawweedhaan seenee fudhateen alatti. Filannoon biraa godhamu hin jiru kan amanuu qabdan. Laakiin waggaa 4 kanatti mootummaan hin jiru jettanii osin harka marattanii teettan uummanni kun waggaa 4 san eega. Waggaa 2 san eega. Kanallee madaalaa jiran mootummaan kun filamee jira. Dimokiraatawaan filamee halkan rooba hin jenne qorra hin jenne na filatan jechaa jira. Filannoon biraa gidduu kanatti deemsifamu hin jiru. Yoo ammoo gubbarraan cabsinee hidhannoodhaan seennaa taate sun bareeda. Gaafuma itti cabsitanii dhuftan san akka hiikootan. Laakiin har'a ammoo dhugaa jirtu walitti taa'imnu. Fala uummata keenyaa akka godhuu danda'u uummata buqqee kana qubsiisuu akka danda'u mootummaa har'a poolisii qabatee waa hunda harka qabatee socho'aa jiru kana. Isa kanaaf xiyyeeffatee uummanni keenya diqqaa guddaan yoo lubbuu uummata keenyaa baraaru siyaasni waan biraati. Siyaasa waan biraa irraa dubbanna. Ebaluun kun akkasii kun akkanaa kun waan biraati. Laakiin lubbuu uummata keenyaa nama 32 du'eemi beelaan du'anii bar. Sini galeemi beelaan du'anii bar. Uummanni beelaan akka hin dhumne baraaruu barbaannaan mootummaa kana iyyuudha. Jawaariif kaafaa'oonis jaalannus uummata kana beelanuu du'arraa hanbisuu hin danda'an. Qubsiisuu hin danda'an. Waan takka kan qaban isaan jiran. Paartiidha yoo danda'an gara fuulduraatti dorgomanii carraa wayii argachuuf deemaa jiran. Namni nu jaalannu hundi waan kana nuuf furuu hin danda'u irratti. Fakkeenyaaf jara kanan jibbinaa jennu mootummaa kana. Laakiin uummanni ammoo nuu miti. Uummanni irra beelaa jiru kun siyaasa irra bilisa. Waa'ee siyaasaa hin beekan, rakkoo hin beekan, quban qaban isaan kanarra. Anaaf si sitti hin fakkaatiin kaas ta'ee siyaasaan wal camallaqu. Isaan waan nyaatanii dhugan qofa yaanni isaanii sitti hin obboleessa kiyya.
ummanni suni waan alkatta akka nyaatee bulu qofa. Abiyyis hin beeku, Jawaaris maali hin beeku, Marroos hin beeku, Shimallisis hin beeku. Isaan wanni takkatti hin beekan maal nyaannee bulla, maal ijoollee keenna nyaachifna, maal ijoollee teenna uffisna. Yaanni isaanii kana kanu as teennee biyya ambaa keessa quufnee interneeta guuttannee akka barbaannetti dhiqannee, akka barbaannetti dibannee, akka barbaannetti uffannee daqiiqaa daqiiqaan huccuu qayyarannee guyyatti huccuu shan jijjiirannee ta'e isaan kanaan quban qaban. Daa'imman isaanii jiraachisuu fi akkamitti jiraanna uummata jedhee hasabuudha. Uummata san baraaruudhaaf ammoo falli jiru mootummaa kana harka jechuudha. Kanaaf jarana ani fala kana wanni kaayeef tokko uummanni kuni bakkeen isaan qubatan godhamuufi qaba. Bakka isaan qubatanitti namoonni kun lakkoofsi isaa meeqa mootummaan galmeessuudha qaba. San booda raashinni godhamuufi qaba. Raashinni mataa mataa ijoolleetiin kennama. Duraanuu raashinni jira. Biyya keenya keessa amma naannoo tokko tokkotti uummanni buqqa'ee jira. Bakka isaanii raashina kennama. Raashinni kuni mataa daa'ima takkaati. Fakkeenyaaf xaasaa meeqa yookaan kubbaayyaa meeqa yookaan maalii meeqa akkasitti safaramee kennama. Baatii baatiidhaan raashinni kun godhama. San booda ammoo mootummaan uummata kanaaf hojii uumuudha qaba. Ijoollee humna qaban hojiitti galchuudha qaba. Teessisuun qaban yoo calli jettee ijoolleen humna qabdu kateetu taate kuni ba'aadha. Maatii isaa jijjiiruu qaba namni socho'e. Isa kanaan ergaan dhaamu. Wanni biraa wanni uummata san baraaru hin jiru. Uummata siyaasa quban qabne siyaasa waliin laayinee wanni nuti lubbuu namaatiin taphannuuf hin jiru. Iyyaa mootummatti jaalattanii jibbitanii namni poolisii harkaa qabu namni gibira namarraa sassaabee biyya bulchaa jiru waggaa shanan tanaaf bilchiginna. Gootee godhuu baattee itti himuun nurra jira. Itti himaa hundi keessan dhugaa kana. Gadi bayii kaafaa ottimi. Maal godha kaafaa on? Gadi bayii abaa ottimi. Maal godha abaa on? Hin godhuu hin danda'u. Harkaan qabu kaa. Waa hunda qabatee kan jiru mootummaa kana mootummaa kanatti iyyuu qabna. Siyaasaaf dhiibbaa biraa kun waan biraati garuu lubbuu namaa baraaruu irratti wal hin sobnu jechuu kiyya. Isa kanaaf jecha akkaataa ammaan jedhe kanatti uummanni kun eessarraa dhufe? Sababa maaliif buqqa'e? Naannoo san maaltu jira? Kunis hin qoratama. Isa dhumaa irratti gaafa haalli mijjaa'ee roobee dachii isaanii irratti deebi'uu danda'u uummanni kun qe'eessaatitti. Laakiin har'aaf uummanni kun bakka jiran halkan takka bara. Halkan takka namni bakka bulu argate waan guddaa dabara. Halkanuma takka. Halkan takka bakka buntu kanuma takkatti isinii galla har'a isin soofa irra ciiftu bara soofa ka irra teettan soofa ka irra ciiftan soofa isaan kana quban qaban erbeen argatan isaan dasee wayii lafa buufatanii irra ciisanii qaban dhagarra ciisaa jira uummanni kun. Asalaamu alaykum wa rahmatulah. Wa alaykum assalaam. Ahmed yaadni kee yaada bareeda waan gaarirra jirtaa. Gadi baane. Itti fufi. Asumaan obboleeyyan teen agartee ta hongee miidhamaa jiran beelaan dhumaa jiran hongeeme kun beelaan dhumaa jirani. Gartee rabbi nu haa dhaqqabu hawaasni uummata Oromollee hawaasni Oromollee uummanni sun siyaasarraa walaba. Hin beekanuma siyaasaatu eessa beekama? Uummanni kun gaa. Nama bira kutanii ilmaan ofii bira kutanii gaalli kiyya maal nyaatee bulaa roonni tiyya maal nyaatee bultii loowwan tiyya maal nyaatee bultii malee. Obboleessi isaan galgala daa'ima kiyya galgala daa'ima tiyya maal nyaachisee akkasiin natti hin boonne callisiisaadha. Borroowwan kana eessa bobbaafadhaa malee dhimma siyaasaa isaan oofanii kana quban qabanii. Uummanni kun gartee uummata sooshaal miidiyaa irrallee walabaati. Wanni amma itti bu'e kun balaan amma itti bu'e kun ka isaan quba hin qabne nu amma rooba dhufuu deemuu fi caama dhufuu deemu illee sooshaal miidiyaa irraa quba qabna waan gartee haalli qilleensaa dabarsuu fi televizyiinaa fi waan adda addaati irraa dhageenye jarri kun gartee waan bira gahe malee waan takka quba hin qaban siyaasa irraa walaba. Asirratti beeki waa takka siin jechuu fedha Ahmed dhiifamallee naa godhii. Abbaan iyyatu ollaan iyya namatti ba'a jedhan. Ani fakkeenyaaf naannoo itti dhaladhe san yoo ani iyyatiin nam tokko naa iyyachuu hin danda'u. Warri gartee beekumtii qabnaa beekumsa qabnaa dhageettii qabna jedhanii sooshaal miidiyaa kanarraa
Yoo dhimma siyaasatiif dhimma naannoo biraatirraa haa sa'u namni gartee isaan dura Facebook banu hin jiru odoo fuulan dhiqanne asbaanii gartee gabaasaa adda addaa dabarsan jechuu. Gaafsanillee nuyi naafnu waan biraatiif otoo hin taane galatoomennaan sheer goonaaf jechuu. Arra gartee gandee inni itti dhalate, ona inni itti dhalate, haadha abbaa isaa, abbeeraa isaa, eessuma isaa, adaadaa isaa yoo beelli ajjeesu. Rafa cirreessi. Yaa itti fuf. Yoo adaadaa isaa, abbeeraa isaa, abbaa isaa beelli ajjeesu, feesbuuka isaa cufatee har'a komuniitii kamtu wal ga'ii qabaa? Har'a gartee afooshaa kamtu gartee gammachuu qaba jedhanii gammachuurra deemuu otoo hin taane obboleeyyan isaa ganda isaatirraa gartee buqqa'ee beelaan du'u jiran. Biyya isaan hin beekne, magaalaa isaan hin beekne, magaalaan maal akka taate hawaasni kun hin beekani har'a magaalatti gad naqanii beelaan dhumu jiran jechuu. Ummanni kun maa sagalee hin taaneef tokkoffaa sagalee tayaaf waan gartee bor seenaallee isin gaafatu. Seenaan isin gaafatu har'a siyaasarraa dubbattaniif seenaan isin hin gaafatu. Seenaan guddaan kan isin gaafatu obboleeyyan teenna tana ta beelaan dhumu jirtu jechuu ilmaan goota taati. Ilmaan Usaan Buneeti, ilmaan Aliyyii Cirriiti, ilmaan Jeneraal Waaqoo Guutuuti. Sanyii isaaniitti sanyiin dhumaa jiru. Irra caalaan warra irra buqqa'ee kana ilmaan goototaati. Hidda isaaniiti jechuun gosa gartee gootota kanaati warra irra beelaan dhumaa jiru. Mee asirratti waan takka gaafii wayii yaada nama dhiyeessu irratti nama fallika jiru. Mootummaa harka uummata kanaaf jedhee waan akkasiisanitti amana. Anaaf ati har'a birrii kennuu hin dandeenya. Kaleessas kennaa turre har'as waan qabnu irraa nan bifannu. Qarqaarsa jechuun garuu wanti anaaf ati goonu tuni halkan takka nyaachisu torbee takka nyaachisudha. Nuti kanaa miti uummata kana kan barbaachisu. Uummanni kuni qubachuu qaba. Uummata kana qubsiisuudhaaf eenyutti iyyuu qabna nu? Eenyuun gaafachuudha qabna? Mootummaa. Isa kana dhugaa walitti himuu qabna kan. Mootummaadha. Ani amma maalif tanarra sii kaase beektaa? Mootummaan kun nama gaafatu barbaada. Nama uummata san bakka bu'ee gaafatu barbaada. Hawaasni kun mootummaa san akka itti gaafatan hin beeku. Hawaasni kun tiifata. Nama gaafatu fedha. Waldaa maali jedhanii waldaan sikkooman doo tokkoffaa uummata kanaaf mootummaa kanatti xalayaa barreessuu qaba dooleen bulle. Yoo dhugaa sikkoomandummaan sun jiraate jechuu. Lammata komuniitiin Oromoo bakka adda addaa jirtu mootummatti xalayaa nuu barreessuu qabdi. Hawaasa kanaaf kun dhimma siyaasatii miti. Duraan dursee laakiin komuniitiin ilmaan sikkoo mandoo hawaasa kana furmaanni gartee mallaqaan godhamuuf takka hin jiru. Mallaqaan ni goonaaf ni gargaara. Qubatuu qaba uummanni kun. Siigaltee ani wanni gartee uummata sooshaal miidiyaa kanarraa bakka gartee afooshaan ho'ee fi bakka gartee komuniitii kamtu irra wal ga'ii qabadhee achitti viidiyoon anas dura mul'ataaf bahu sun barreeffama akkanaa, katabbii akkanaa, lallabbii akkanaa mootummaa biyya saniitti dabarsuu qaba. Namni gartee hawaasa kana baraaruu danda'u mootummaa sani haga irra jiru. Maa borga nama irraan buune? Yoo qaxaroon isaa borga nama irraa bu'aa jedhan nuti har'a isa gaafachuu qabna jechuu. Namni uummata sanii fala kaa'u mootummaa kana komuniitiin garagaraa mootummaa kanatti barreeffamaan afaaniin ergaan nuu dabarsuu qaban. Uummanni kun uummanni dhumu jiru. Ahmed wanni beekuu qabdu. Uummanni kun uummanni dhumu jiru. Wanni achi qabnuuf as qabnu hin jiru. Ilmaan goototaati. Ilmaan Useen Buleeti. Ilmaan Aliyyii Cirriiti. Ilmaan Jeneraal Waaqoo Guutuuti. Ilmaan Saaddooti. Warri dhumu jiru kun jechuu. Agartee jirta. Viidiyoo kalee dheengaddaa sana agartee jirta. Qabsaa'ota achi keessa jira. Siigaltee beelli gartee lolaami ka qawween ofirraa deebisan beelli lolaami ka albeen ofirraa deebisan ka eboon ofirraa deebisan ka gaachanaan ofirraa deebisan. Beela lolli hin ajjeefne beelli ajjeessa. Kanaafuu uummanni Oromoo uummata kana mootummaan Itoophiyaa sunis yoo dhugaan mootummaa ta'e uummata kana nuu qubsiisuu qaba. Bakka itti nuu godhuu qaba. Uummanni kun magaalaa hin beeku. Dhageettee jirta. Mucattiin takka maal jettee viidiyoo tokko irratti argee gaala dhibba qabaachuu turree gaala dhibba narraa dhumee itti obboleessa kiyya.
hinga gabde intalli kun wallahi du qalbi na cabde maleegi waldan sikko mando man nu goda man nan goda maqaf gurra gudda ba ta asna taun talaya atantama nu barre su qaba motumma sanitti ummanni kun nu qobatu qaba malif garte ummanni nan no kana way tarako na dadda irbegetu gara birati way tatau nu hundi buqane baka birati kana way tanan no kana tigarte rakon mudatu way tanan no kana rakko me qabe jirtu ummanni kun wagga me qarka chu jira namni sagale taif ta kan jiru yechu namni sagale taif worri garte be kumti asirra qabu namta qommata kana sagale ntau mali ummata bale kan ummata birati gadi oromo miti ummanni kun yo oromo mi jeda na hadu gahi man jechu hingar garra ilman ke no bolota bolota ke nechu nuti amma oromo le ka ga fannu musafa ummata kana ratti siyasa barba nu beki yes nama waye ummata ke na ratti siyasa kazu ajjecha ummata ke na titti worra murte set ummanni kun kan u ga fatu ummanni kun a qufsi famu ummanni kun qubatu qaba qubate ammo rashinni kennamu fi qaba ummanni kun motumman kun ummata kana qubsi su qaba afan namusati sera motumman kun ga fatamu da qaba warri biya kesa jirusu jollen ke na kadipa kana goda jiran kara barbaci hunda nama be kum saka nama dande tika bu ka botum ma kesa dubbisani ummanni oromo ballalle di sakana rannu gargaru da kaba mali biyo jette mallai ni sanin rafunu halkan takanya ci su ndanda baati to ko turti su ndanda lakina malle ga far ka mallai su ndumate baati kan is debine ummata ga facu ndande nu be motum ma namo baati rashina midan ummata kana fe u danda harasa oromia kesa eddo be eddo heddu be ka ni karashin ummata kenam ummanni kunis akkasitti haga gaafa haalli isaa bijjaa'ee fi bakka jireenya isaatti deebi'uutitti mootummaan bifa kanaan uummata kana qubsiisee eddoo bultii isaa godhee fi teessuma godhee fi ijoollee dalaguu danda'an kan humna qaban dalagatti bobbaasee hojii godhee fi ijoolleen sun maatii isaas jijjiiruu danda'an obboleessa kiyya siistamii akkanaatiin jijjiirama namni nu har'a baay'ee baqaa irratti waa baay'ee beeyna waa baay'ee barumsas dabarsuu dandeenya ergaa baay'ees kennuu dandeenya sigalee naafate har'a nama biyyaan baa jiru waa baay'ee agarre isa kanaaf jecha. Fala ummata kena ratti oromo balladan ka jennu dubbi ummata kana siyasa walitti ni ummata kana ka gafachu qabnu ummata kena mallaka fida bicha miti motumman ummata kana qubsi su da qaba motumman qubsi se achirratti namni qarqar si ummata hin barbaachi sa jennadan gruppi ni injira gruppi ni dabe gruppi masani abban barbaade ummata kana bira dabachu danda lakin yo motumman wan kana ke san jirre ummanne kuna kana zalma ta e kun karar de ma kun karar de ma bakka bultin qabu bakka ci sun qabu yaaki kuni ulfaataadha kuni rakkoo guddaa kana furuudhaaf falli jiru hundi akkanas qabu itattis qabu mirgattis qabu kan qabne mootumma awwaata akkasitti hima ani waan hunda namni an jaaladhu qofti akkanaa godhu hin barbaadu waan si ajaa'ibu fakkeenyaaf nuti har'a namni jaalannu hin beeytaatu iyyuu sittin himu laakiin ammoo namnummaan ati jaalattu qofti waan ati jaalattu akkasii deebisu bichaa barbaaduun sirri miti. Nuti har'a kallattii kamiinuu ta'u gaafii dhiyeessuu qabna mootummaa kana. Ummanni kuni buqqa'ee iddoo ciisu barbaada, iddoo qubatu barbaada. Iddoo qubate irratti ammoo waan nyaatu barbaada, waan dhugu barbaada. Isa kana anaafati godhuu hin dandeenyu. Kanaafi waan bu'aa qabu haa dalainu Oromoon hundi dhiibbaa akka godhu mootummaa irratti haa godhu namni ummata sanii dubbatu yoo jiraate. Siigale namni ummata kanaaf quuqamee dubbatu yoo jiraate. Ummata kanaaf waa jedhu yoo jiraate mootummaan ummata kana qubsiisuu qabaan alatti ummanni baalee beela'ee akkas ta'ee maaliin kuni ittiin siyaasa dalaguudha. Siyaasaan hin dalagamu ummanni. Namni beela'ee siyaasa keessa hin jiru. Nama 32 du'ee kan dhagahu namni garii. Waan si ajaa'ibu siyaasaaf itti fayyadama. Kun akkamitti siyaasa fayyadama ummataan? Ummata dhumaa jiru akkamitti siyaasa dalagan? Nama du'aa jiru obboleessoo maatii kana amma soraayitii ati gaafatte. Eenyumaayyuu hin beekan nama takka hin beekan feesbuuka kana yoo asitti himte maali siin jehan osoo ati sii silkiinaas hawa argee gurbaan hin maraatee uummata siin jehu bara habiibi uummata waan amma fakkeenyaaf sii telefoona gurra qabatee asa mucaan maal ta'e kophaa asaa siin jehani bara waa'ee telefoona waa'ee teknoolojii kan uummata beekuu miti ijoolleen muraasni ammaatunni hamma tokko tokko beekuu dandeessi kanneen siyaasa keessa galchuudhaaf uummata akkanaa siyaasa keessa galchuudhaaf nama yaalu jira kanaafi diraamaa tapha kanaa keessaa baya. Ummata kana sagalee ta'uu barbaadnaan dhiibbaa mootummaa irra godha. Mootummaa akka gaafattan ammoo waan takkatti qofa. Ummata nuu qubsiisi. Bakka qubatetti akka itti isaan jiraatan haga gaafa haalli mijaa'uutitti haala mijjeessi. Hin danda'a mootummaan. Rabbii gaditti isaanii kan waamala harkaa qabu, poolisii kan harkaa qabu isaanii, dachii kan harkaa qabu isaanii kan gibira ummata irraa sabaasabu. Warri irra nu jaalannu tokkos aangoo hin qabu. Kaafaa'onis aangoo harkaan qabu, abaa'onis homaa harkaan qabu. Isaan kun irra waan feene ummata baalee nuu qubsiisa.
ummata balee irratti raashina kennaa hojjennee hin danda'a. Maaliif jennaan aangoon harka hin jiru waan taateef. Kanaafuu namoota harka jiran waa gaafatanii wal gowwoomsuun, waa sobuun hin fayyadu. Ummata san baraaruu barbaadda. Kaalaas mootummaa gaafatu. Kabiyya keessa jirtu jabaanis, kabiyya alaa jirtu jabaanis. Yaakiin ammoo ummata kana siyaasaan daldaala mootummaa ummata kana akkas godhe. Naa mootummaan akkas hin goone. Ummanni kuni sababa hongee irraa buqqa'uu danda'a. Rakkoon garaagaraa uumamtee buqqa'uu danda'a. Laakiin kana ammoo siyaasaan wal hidhanii ummanni kun akka taaftee kararra baraata'ee kararratti hafu godhuun hin barbaachisu. Isa kanaaf falat akkatti gaafate yoo jiraate namni kamuu ummanni kun haa qubatu bakka qubatetti falli isaa haa kennamu isa jedhu irratti ani xiyyeeffannaan kiyya kanatti akkanatti osoo deeme tas na jedha. Yoo san ta'uu baatee lakki birri uummata irraa walitti qabna. Kuma halkan takka nyaataan halkan takka bulan goonaa yoo taate ani kuni waan bu'aa qabu natti hin fakkaatu. Qarqaarsi kaleessallee akkuma argite itti fufaa ture yeroo Ustaaz Raayyaa mallaqa akkasi guurame ka bishaan boollaa baasu turanii yoo rakkoon bakka takkaan citu bakkuma takkaan ka'an beekame. Wanni turamuu danda'e. Agartee jirta baatii afurii shan dura Raayyaan akkuma ati jette gargaarsa guddaa godhanii fi hawaasa Oromootirra. Ummanni kun eega buqqee kalee fi har'aame yookaan dheengaddaame haga garteenu feesbuuk irratti agarreeme ummanni kun turanii jiran eega buqqaanii ummata kana beela itti jira honge itti jira lolatu itti jira. Ummanni kun kana hundarraa nam tokko guyyaa takka gartee mootummaa gaafatee mootummaan bakkitti godhin jenneen. Isa kana barama wannummaadhaan bakkee siyaasaa akka ummanni kana siyaasa ittiin hin dalayne godhuuf bakka rakkoon jiru dhiibnee waan biraan haasofnu. Takkaa gartee namni gartee miidiyaa irratti as bahee ummanni kun beela'e haa gargaarruu malee ummata kana mootummaan bakka itti godhin jenneen amata afur shaniif deema ummanni kun beekee eega buqqa'e. Guddaanis gaafachuu qaba afaan bayanii. Namnummaan jabaa jedhamu jechuun rabbii gadi. Namnummaan jabaa jedhamu suni mootummaa kana gaafachuu qaba. Uma fedhanis jibbanis ol taananis gadi taalanis mootummaa kanatu iyyuu aangoo harkaa qaba. Haga gaafa waggaa mootummaan kun achi deemuutitti isuma gaafanna. Garuu warri siyaasaan falmu siyaasaan haa falmu gaafa siyaasaa waan biraa dubbanna. Garuu lubbuu uummata akkanaa miskiina siyaasa irraa bilisaa irratti nama biraa nama gaafannu qabnu. Saniifuu. Sagalee haa taanuu fi gara mootummaatitti haa iyyannuuf jechuu barbaada. Ummanni kun gartee har'aami ka buqqa'e. Waggaa afurii fi shan har'a gartee gaafa magaalaa seenan agarre malee ummanni kun gammoojjii san keessatti baay'ee dararamuu jira. Namni sagalee ta'eef hin jiru. Naannoo biraatii wayita buqqa'an siyaasaa ofii oofatanii mootummaa gaafataniif. Mootummaan hawaasa kana akkam goona jedhanii namni gartee siyaasarra jiruu gaafachuuf jira jechuu. Namni gartee mootummaa kanaan mormuu gaafachuufi jira ummanni buqqa'ees qubachuu jira jechuu. Laakiin ummanni keenya kun waggaa afur moo shaniif deemaa akka buqqa'anitti bakka buqqa'an sanitti hin deebine jala deemanii buqqisaa jiranii jechuu har'allee. Kanaafuu nuti mootummaa wanni gaafannu mootummaa kanaan ummata kana nuu qubsiisii bakka itti nuu godhii haala jireenya isaanii nuu tolchii fi nuu qajeelchii haga gartee borullee irraa buute safarabbi beekaa. Haga gartee mootummaan kun borganama yoo bu'u taate har'a namni itti gaafatamummaa qabu Abiyyi Ahmadii fi Abiyyi Ahmad qofa. Obboleessa warsitti ma bara Abiyyi Ahmad yoo taate bara kamadeen gadda kana majlisa waggaa 27 ummata keenna fite waan nuti nyaanne godhe sanii bara ummata kanas qubsiisuu numa danda'a. Kana inni hin goone ka jedhu yoo jiraate maraataa. Nuti gaafa Daani'eel Kibriiti majlisa keessa taa'eetiniin Daani'eel Kibriiti. Beeta mangistiidhaa haa bahu jedhee ummanni musliimaa hiriira bayyaa ture yaadatta. Ani osoo Daani'eel Kibriit Abiyyii wajji jiru ummanni musliima Itoophiyaa nama achi barbaadu bakka saniin kaata jedhee eegeen beeku. Sarpiraayiz waan jedhamu jira jechuudha. Sarpiraayizii jechuun waan ati gammachiisuu fi waan si gaddisiisu illee nama ati yaadne irraan dhufuu danda'a. Mootummaa kanarraa wanti kun hin dalagamaa eeyyidhe hin beeknu. Har'a mootummaan kuni deebii tokko jabaa ummanni Itoophiyaa gaafataa ture deebise bara. Kan. Waa'ee ummata musliimaa irratti har'a nam tokko gadi bahee mootummaa waafii gaafatu hin jiru. Yoo nama dhugumatti maraataa ta'e malee mee namni gaafii gaafatu haa dhufu hin jiru. Deebii guddaadha jechuun. Isa gaafii kenna hundaayyuu deebi'uu danda'a. Sarpiraayizii nu godhuu danda'a. Nuti kaafaa qofatu deebii kenna deebisa jennee amanuu hin qabnu amma booda. Abbaa qofatu deebii kenna deebisa jennee amanuu hin qabnu amma booda.
wallahi wanti nun inniyan ta udanda raga qabata mammo majlisa kana akkana ti turafi uduba de basan beinu garu wagga sadi nama umman Ethiopia barbadu motumman qamni dimilanga tuundi ke satti filame warri kale sa ustazata kenna lubbu dirasi itti murtesi sise ka ustaza maddin jabal yoma jeema iftana jeema jenne oso einu harra warri sa kale sa sise mana ida sene dage melal me dage me obole sa ya amma dage me amma me amma ko wanta nan darbada wanta nan darbada surprise kana namoni to koto kolala namni harra sbaye motumma kana waje chat rewaye majlisa arratti ka gati baye di ho ga fatech aktivist to wa facebook kana na network Saya kanam ni fayang kan lelal. Saya kanam ni fayang kan lelal. Tiada toko apa uti, tiada toko jaran nak kena. Saya kanam anuan ni kecik berbalu. Mesti wang berarti aman nama le. Wang berarti tiada manu. Hayu ke nas kafar sinu. Jawa ke nas kafar sinu. Uji isal alat ti mana? Bifasal alat ti mana? Karena api. Saya Amir Abdullah. Amir Abdullah. Kanam tu bisnes wang berbalu. Orang kita sojennya kakanu. Argate jira gavin to ko gahan debi argate unda yuni gavanna raboda enu marra yu abdi murru amaboda hakate nani gavanna qabso ittifufna gavi oromo tafte sakka debitu jabanne ittifufna ta aman oromo afan federala hatau ta finfinne ta oromo hatatu dangan oromia hasararamu ni gavanna oromo wan gavade unda tartiban argata ta muslima e gadebite tunisin debiti abbanu debitu ammo namakana kana jenne namon Abba hojete ujunu argisise abban fere surprise no agur abba qabsaayi tu wa argisise wan taate ummanne oromo hajabaatu ha qabsaawu kanaafu motumma amma angorra jiru gaafi ke na gaafan ummata ke na qabaale nu qubsiisa ha qubatu ummanne kun sini gala qabso facebook adamma dugaasitti ba homatak amma boda wan intane naso wan barbaachi wan dandamu den reet intale du pada namallen arrasu abba fede hata bu'a takka kan kam der gejira sigale oso bu'a fidu danda e mufti de ngadda tanasu wahabiyin angon rafudatte tanasu jere tu wafidatu sigale wanti motum man kun kesan jirre har atti jechu da saati na ci jiru kanatti o mata kamil kesu ndande nu kana fu mata kenna afgafin nu gafannu motum magana qubsisi jennan a qubsisu gafa dufani ammo warri ta galaji ru parti ka fa oti sai aba oni dufani ango qabatan isani leni gafa nalu makana rakko yo irraga isani bar gafa biya qabatan akkum motum magana di ibani tiru habar gara gara nan yo etiopia ka bulchan ta te oromi an foto isin sabab sablan mira oromo rais gafi nin kabar gafa san isani sakkanu magafa da warra biya bulchu de majiru miti nuti ummata warra yada kenna tuda gafa san dufani ango qabatan isi magafa na gafi gabi marra jara kana gafa nuga bana kana fi namni ango biya sani kabaju da fal mukamu tasgabbi dan gafi mata lale motu mana ango ra jurule mata da gau kabaje ya da kana ta amara si gale war rabbi kana ambe kana bai tawanni martu wanu manu tawun taw jannu tu tau dan da wan ta te rabbi ralle abdi murannu kanu masin jada jibbaro ro ti Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoonni KTV akkasuma warri walin asawa jirtan hundi keessanu baga nagaa taatan isin jecha waan tokko dubbachuu barbaada waa'ee gargaarsaa kana keessatti oppoziyoon tun garagara fakkeenyaaf amma rakkoo uummata keenyaa ka gallaaluu dide warra godinaati malee oppoziyoo guutummatti balaaleffannee uummata kana baraaruu hin dandeenye garuu Opodio irra gadaanu ka irra caalutti maqsuu qabda ka irra caalutti hamatuu qabda ka irra caalutti sodaachisuu qabda dirqamni isaa maalif nu amma ummata keenna kana akkuma isin jettan dhimma siyaasatiif warri shilingii takka hin darbine bakka biraa taa'ee akka itti fayyadamuun feenu ummanni kun rakkoo keessaa dhufe rakkoo keessa jira ammallee kanaaf ammoo nama birrii takka ummata kanaan kennitetu siyaasa ittiin dalaga dhageeffadhu kanaafi ummanni kunneen amma warra amma obboleeyyanteenna warra amma buqaan kana tokkoffaa nutu akka naannoo keennaa akkasuma gartee ilmaan sikkoo mando ilmaan arsee lafa irraa isaan buqaan tana akka ilmaan sikkoo mandootitti nutuyyuu dadhabina qaba warri sooshaal miidiyaa fayyadamu yeroo baay'ee waan oromoo qofa jennee kana jala fiina waan oromoo jala fiiguu malee waan ummata kanaan dubbanu akkuma oromootti fiina. Ummanni kunillee oromoofi waa'ee isaaniin dubbanna bar akka oromootti dubbattabi
wata umman ni kumida mu amma umata fakkenya wallo furadda wallo yo furanna umata oromoti wallo kanafu rakko awwala burku enu tu kaasa yo jette ijolle isanittu kaasa ijolle isanittu daga guya lamatti fula media addunya kada gurudun uffisa argate jirajechu kenna kana rakko amma umata bale kanafi ka wallo wali gadimiti umata su motumma su malittu dayetini lafa walin umata fudate har da lafa raga sejet ganda inni fudate bein ganda lama fudate ganda tokketi fi ganda amronya jedamu fudatani jiran jechu wari somali umata walin ummani su wari tokkaye fudu tokke amma kare da lumanna ti gara lama kuma kudani ka badani gara ti jiran sejechu kana wani guddan ummani ke nabe ko mal noti wari social media bayadamu kun wata ummani ke na midamu ummani kun umata urumo ke sa umata tokko sagale entan kanaf wani opodio nanno sanillen warra biyala kabira nanno dage fatte wetanam wadu batu nanno sarakko sanaituf fakkenya fakarar geta mu furada harar ge akagaritti qabajiran akagaritti fayyadajiran mu ammo ke nakanan daganna yurubaye kanaf yo tagalen dubaritin jiratin jerri dagachu dandu rakko sarille furani ibsu dabu dandu hala kanaf tokko fanu tif kanine rakko umata oromo gutu fakkaf kanine rakko gandara dufnelle akel masik komandot akel manarset dangan harrafu datamte tun danga ilman arseti ilman oromo hunda durseje kana akale digare sa gore nelalu barbaki sa itianse worri tokotoko denga daga fanu gargar sa ustad kamale botri gabab sa gargar sa usman ustad kamale bokafnu gargar sa gobora garanati jelisani siyasa baye damani wa kare gore ni jeren amalle weto wa kare bokafnu wal jalan kabira uma jeren ni jeren sirri da mu mata ke na fayyatu de mun bare sakiye qawwe bitu duran wala dabbo bitu barbadamma fitima dabbo ummata kana bitu barbada yo gargar sa tai tokko fadur sa motumman ummata kana hunderra hunderra kase jirenya buura gadda bata godu fi qaba wan garanti qabu acci bodarra gargar sa ummata le dabbachun qabu wetite motumman ummata kana bakka de dubarra motumma gargarre wara gargar sirran go ummata kana biran dabban wal rafu miti gargar ta kuma jirutti ta hata ugaru dursa kanuti dibatti gonu motum mafi motum ma yo motum ma numata kan gadin dabin gargar ti kana dura goda turre bakkenya yo kafudanu tate itti kanine jia takabicha afan bufatani gama fitatan ulla batan gargar ta ummata tika no wanni bira jalan injub kanaf kallatti kanatti adun barbaji sad dursa motum marati dibago chu qamna itti ansine ammo akka ummata titille umman oromo gutu yo dagay wan kana gargaru danda akka kennetti ammo akkel masikko maddu akkel man artetti wan dande numbira abbachu dursa kennun dirqama kenne sinjechu barbada jechuda kanafu yanni kiya kanu magal motum manbar kamade ngadda mucha ati dudatti batte gudifte kulfi fure tikenne zaniyar ummata kana kulfi tikennun dandani asirati wasi dabala ahmad indan dani bargafi salba bargun ummanni de ngadda kulfi wadda mucha barka dandani gafate jira ma tikenni de mana jere la injuru daru motum man barbanan jechu kiya bek barbanan ummata kana bakafe de kubsi su danda garu lal ahmad kallati di bango da muntu jira ahmad lal opodio yo atidaga ma malif sika se je kana beitan motum man ko la ahmad tu fannu satu warka qabab je kana jere wa ambira motan gara bila to kude mun dandel gara bila to kude mun dandel ha o manni bili so mutte e gun dandel ummata kana rako ke sabaso bili summa go gadi go bodru kude bili summa bar gafa bilisumman duftum beinunu tigaru amma lubbuna maduma jiru bararajenne male bilisumma waye siyasa ranjiru obbole saki yanamni bilisum sinu takkalen jiru ummanni kum belan duma anama maljechu barbade duran dur sanamni ufirra ka mata ufitirra ka bek odona muhun da maqawamne mata ufitirra ka animal da machu barbade ilman sikko mando ti warke sattu ilman sikko mando ilalata dubbin kun nam takkan ilalatu dachin ilman boleyanten irabuqati sun dachi sikko mando dachi ilman arseti ilman belan duma jiran kunis ilman arseti warri siyasan raddala gama jiru kunis ilman arseti sigarte odo garte oboleyante san belan duma jirtu dabu ma siyasa takkanam nishilingi takkahinkenne najettan warra iga hada ufi tute ugejechu nuti obbole yanken enu bilisom sina
obboleeyyan keenya beelaan dhumanii eenyu bilisoomsina? Bilisummaa dura obboleeyyan keenya tana bakka goonee mootummaa kana gaafannee fi nu mootummaa gaafannama booda mootummaa kana gaafannee fi qubsiifnee mootummaan nu qubsiisee mootummaarra gargaarsa mootummaatirratti gargaarsa goonaaf malee nuti dhaabni tokkollee waan nu godhuun danda'u. Lammata warraas jala deemee ganduma Ahmad maali duraan nama nagaasisee aadaa gandummaa beeytaa gandummaa jechuun maali warra maanaa gandummaa hin beeyne jira. Ummanni aadii omumaraayyuu ganduma beera namma ummata baale. Bal gurbaa tokko maal jedhameeta ani duraan ati nama gaariisisee. Adaa gandummaa oofta gandummaa jechuun maali? Warra hiikoo gandummaa maali? Amma maana gandummaa maaltu dubbadde amma nama tuqee jira? Mootummaan uffata kanaa qarqaruun gandummaadha? Adaa ati badhaadhinaa hoo jedhaniin bareeda sila. Laakiin nuti amma wanni gaafachuu barbaannu ilmaan keenna kana haa qubsiifannu mootummaa haa gaafannu. Tokkoffaa gartee dameen gartee yookaanis gumiin ilmaan sikkoo mandoo gabaasa atantamaa barreeffama atantamaa mootummaatti nu barreessee uummata kana nu qubsiisuu qaba. Isa gumiin qofa iyyuu miti. Caaffeen maan Oromiyaa tu barreessuudha qaba. Caaffee Oromiyaa jedhi maal gootaa akka xiqqoo mandootiin deemu. Caaffeen Oromiyaa uummanni kun akka qubatuufi maa inni maqaan isii hin talatani maqaan isii eenyuunni taarra geggeessaa oolte san? Sa'aadaa Abdurrahman Xalayaa barreessuu qabdi. Uummanni Baale irraa buqqa'ee kanarra jiru atattamaan akka bootaa argatu. Akkuma dheengadda warra kaanitti qulfii harka kennan san itti kennatti illee qulfiin harka kennamuu qaba. Maal kenna eenyuu gati? Ahmadu akka siyaasattuu yoo ilaalle uummata kana mootummaan itti fayyadamuun danda'atu qalbii qabaate ilaale. Waraanni lafa gammoojjii san keessa kaayanii daangaa kabachiisuu danda'u jiru. Lafa saaraa san keessa danda'e waraanni tokko isaan ta'u. Uummata kana nyaata godhee fi jireenya bu'uuraa daangaa sanirratti godhee fi akka gaaritti. Ergasi ammoo meeshaa isaan barbaachisu waan isaan gabaabsee jira. Gabaabseet mootummaan uummata kana akka waraanatti illee daangaa isaanirratti akkuma isaan ta'anitti waraan tokko daangaa sayyoo kaayee waraanni saaraa san keessa taa'u hin jiru. Uummanni kun rakkoo san hunda beeka. Meeshaalee godhee fi daangaa sanillee akka isaan kabajanitti isaan gochuu hin danda'a. Itti fayyadamuu danda'a karaa lamatti. Tokko akka uummataatti itti fayyadamta. Isa itti aanu ammoo hidhachiiftee daangaa ifii akka isaan eeggatan. Gochuu dandeettaa jechuudha. Uummanni kun yoo inni gargaare gara tokko uummata jalaa gara galuun. Kanaaf uummanni keenna gara marattuu warra mootummaa isin fayyada. Ammoo nuti dhiibbaa isinitti goona. Uummata kanaaf jecha wal dhabuullee dandeenna. Ammoo waan siyaasa irratti garaagarummaa qabna. Garuu uummata kanarratti wal dhabbii jabduu taatee isinitti fonqoluuti fonqolchuu dandeenya. Fonqolcha kanatti kaasuu dandeenya. Yoo kun hin dhufin nagaan uummata kana nagaa isaanii eeyinee bakka isaaniitti deebifnee jireenya bu'uuraa isaaniitti deebifne jettan dafa. Yoo kana ta'uu baatte wal dhabbii guddaa taatee uummanni beelee kun har'a dhufees nyaatuu danda'a godina godinaan. Warra godina baaleetiin jechuu barbaada. Kanaaf kallattii kanatti akka laaltan. Nuti wanni isin gaafannu rakkoo uummata keenyatti wanni nu haasaa jirru waan siyaasatii miti. Kanaaf waan kana osoo argitan ija gurra qabachaa jirtanii. Kanaaf uummata keenya ammoo namni biraa isin jalaan dhufee. Kanaafuu nuti amma ka jennu xiyyiitii mootummaatti binnee kana kanatti oofuuf yeroo amma hin qabnu ammatti daabboo uummata keenyaa bituu barbaadna. Daabboo uummata keenyaa akka isin bittan barbaadna. Akka uummata keenya qubsiiftan barbaadna. Kanaaf kallattiin siyaasa keenyaa yeroo ammaatti kanaan wal qabata. Haalli yeroo akka ammoo ilmaan sikkoo mandootti akka Oromootti rabbiin namni isin laaffise uummata kana kallattii miidiyaan akka miidiyoonni arganiitiin waa'ee isaanii dubbataniif uwwisa miidiyaa gochuuf dursa nurraa uwwisa miidiyaan arguu danda'a jechuudha. Kanaaf akka uwwisa miidiyaa akka gaariitti argataniif sagalee ta'uuf hin dirqama nu barbaachisa. Ka jedhu dhaamachuu barbaada Ahmad. Hayyee galatoomii dhagaanii jiranii nagaan jedhii hin gaya. Dubbiin guddattee farratti hin Jibbaa Roorroo nagaan jedhi dhugaan jirtu tanuma jalan. Nuti uummata kana mootummaan akka qubsiisu jenna. Qarqaarsi hawaasa keenyaa galata guddaa qaba uummanni Oromoo. Takkaa qarqaarsa dhaabdanii hin beektan. Kaleessarraa kaasee gaafa ustaazonni keenya kabajamoon hayyoonni keenya mana hidhaa jiranirraa kaasanii uummata kanaaf waan isinirraa eegamu hunda godhaa turtan. Har'a ammoo hayyoota sanis rabbi baasee du'aayin ta'e nama maqbuula taate. Maqaa jawaariin nama meeqa birrii kennaa ture yeroo san ni yaadattaniimi? Wallaahi billaahi jala bilbilanii ustaaz raayyaa irratti kunoo ani maqaa jawaar Muhammadiin kana ni yaadde ani maqaa jawaarii kana ni yaadde akkana jechaa ture Oromoon. Nu kana malaan irraan bannee beeka. Seenaadha ammoo inni sun seenaa haasa'aa jirra gartanii
Wan kane sadalai ne sena goni tu panaychu. Har alle ammo rakko ummata kenna hunde ni furamni. Qarqarsi kenna ummata kana hunde dan furu ndandaw. Dirqama motumman ummata kana haga hoggana jurutti motumman amabar. Parti biya bulja jiro mabitsi ginnami. Yero isati ummata qarqaru daka. Gafa filanno ummata ka jarraji jira me kama du fesam gafa. Warra rafal mataju ka kawe enfal muska karana gati enfal mus yo ango argate. Gafa tarani sa gete undani gafa nan. Esani summan nekar mat diba itu korah barat. Tiap anggo mulkate, cer jette cek kabar bate ta undan desu. Bitabir ganumman ni simaratti komide sa simaratti gafi kasa dan detu deh bisa. Agak sama timau tu mata eh, jadi nama kamu tu mau faham tu. Biar kan avi nutiar kawa gafan nus umma takan abu abu sudan dau waruma anggo arka abu bersigin nama jalan kan. Kan avi awas ni kian. War ijo ta tani. Motumman kunis jechake san dagawu dandaw ulama ota ke narra shee koleng gurdan umman kun akka kubate eddon isa godame umman oromo le chirati yo qarqarale qarqaru kanarran nu talaga kana gujennu hawasni oromo ummata kana biran dabati ne miti jalqaba umman kun kubachu qaba namni yo bakka ciisu bakka ta un qaba ne jaran dubartini rakkati daiman qaba umman kun gize roba jira amma gize kana roba jira na fakkate biya umman ni gize roba kana kami muka jalad dabar kami baranda dabar sawasni ku sharam wa illa so wattare fi motumman inda da ajechu sanittu yuna ga ummata e guda motumman dirqama kana koda fudachu da kaba bakka kana tanetti wanin tanen dubbanu kana jarana ya da ke na hunda maqa gandati nuduran da batina hawasni kuna qubatu ka qubsisu danda ummotumma da nuti wan bada dubbachan jiru nama kami rattu dulan jiru nama kami tu kuba kaban jiru ko makamu ndubatina hoje tana kam gona duba me akam ta nashi hawasa kana le sakale on ta ne mali radu banna tay sakana abdi fama nu goda warri garan ta ne nu hamtan motumma nu mata kana ha qubsisu ka qubsisu danda motumma male wonni bira jiru wan ta tefsin tinna o zwarna nu mallaka wali kamne ummata kana wa qubsi ne jenne motumma ke san jira ne qubsisu ndande Esa fidani, esa naik duftani, cik jiraju. Karena afi arah sirat iran motumma rubisani. Falah umma takana kagudamu. Ergang kiya kalat tiran. Nama berani lah lah tu motumma biya bulcajuru ko. Gurra isani berangaya tifida. Ada kefatani wangkan. Karena afi namun iba guru dan desani sepiye ke sawar jiratan. War umma takana argitani. Doa umma takumesan tagetan. Qarqar sawasa oromo ngosonga fatin dura tila motumma ga fachu qabdan motumma ummata kana bararu qaba qufsisu qaba jettani ga fachu qabdan biye kesa jirtan motumma ga fadda nu cala isin tura ko biye kesa qoba qaba bar nu biye ala tenne facebook an gize bokonna arganne tisiniti yade ke naibsan isin ammo ummata sawalin jirtan ummata sani je kesa ni dagartan qama ambire jirtan ummanni sumala ka barbadun beitan ummanni kuwaye siyasa rabbilisa enu yun de garu jiraachu barbaadan isan akka lammi dammi biye to kooti ta kawasa biye to kooti ti nyaatani dugu jolle fi guddifachu ummata kana barbaadurati siyaasa ndalainu isakana abjeccha namoonni sila waanta hu qabu goda ummana kana motummaan akka qubsisu irratti laga motumma yo barbaade kuma sila kartan kana ngol harra finfinne ke satti mana hita kondominemi jani nama meeqa kooda jiran sila kanne ni kati finne ke sokubachu rakam jara kana silafin finne ke sa kondominemi ke namu ra kabajara ma malta yo kubsi ta miskina kana kanni rakko ta kayun kam isa kana abjecha yo sa tarka finne le fidu da dabdan ummata kana kubsi sa dacin oromia ballo bale yo ta te baki da ummata kana kennu kama motum mal lafti gutte ha kubachi su ya da jadu kaba kanu wanda sin injechu barbade iye fannan ke san oromon motum ma tau qarqarsa ummata oromo bichan gahamiti oromo na qarqaru lakin alkan takatti bichanya achistani baati takanya achistani baati lamma faratti umman suni mal akanya tutti tiyadu qabdan jechu sini galemi yo namni ke esa ke sanjira ni ke esa rabuke bakka bulu bakka ci sun qabne baati tak oromo wali qabenya achise baati ta to mo mal akata ukanan le tiyadu sin barbas kanafi je qama motu ma ummata kana kufsi su da qaba jechu ummane kuna mona gan disarle ekamu kawan tade kana hunda yu dikama motu mar ka jirti motu man to ko biye e gabul chaaji rate dikama hunda isa tor ka gaban kale salle kan ma jacha tor lukku biye san ke sa do to fitiga fata ma motu ma kan
fudhachuu qaba mootummaan kun lukkuu biyya sanii duutu isatu itti gaafatama. Maaliif biyya isa bulchaa jira? Uummata miiliyoona 20 isa bulchaa jira. Haga gaafa kontiraanni isaa dhumatee nama biriitti dabrutti har'a isa bulchaa jira mi? Waggaa 5 na filate jedhee jira. Kanaaf lubbuun uummataa baraaramuu qaba. Hawaasni keenya haadha qabamu. Yaada kana nu bira dhaabbadhaa. Waan hin taane nutti hin deebisinaa. Uummata kana laallu ijuma keessaniin uummata sana gartanii waan akkama barreessitanii kanan barreessitan jennee isinirraan eenyu garuu maal goonare? Kamarattuu nama jalaan bayanii. Kanaafuu uummata kana mootummaa irratti akka dhiibbaa nu gootan kabajaan isin gaafannaa. Galatooma ulfaadhaa. Yeroo gaarii qabaadhaa.